Dhaabbanni dhiyeessii bilbilaa neetwoorkii guddaa Itoophiyaa Itiyoo Telekoom barbaajataa kanatti teekinooloojiiwwan ismaartii miiliyoona 3.5 caaluu maamiltootaaf dhiyeessuuf qophii xumuree jiraachuu isaa beeksise. Ajajaan raayyaa ittisa biyyaa garee waraana Tigraay Jeneraal Taaddasaa Gabramariyaam hiriira waraana buleeyyii TPLF fi guyyootaaf itti fufee jiru balaaleffachuun dhaga'ame. Ajajaan duula addaa humna ittisa Itoophiyaa Leetinaal Jeneraal Shumee Abdataa giddugalii leenjii koomaandoo bilaateetti argamuudhaan leenjitoota koomaandoo marsaa 44ffaa daawwachuun leenjii bu'uura loltummaa eegalchiisanii jiru. Pirezidaantiin Somaalilaandii Abdurrahmaan Mohamed Abdullahi dheengadda hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaa fi Somaalilaandii laaffattee turte haaromsuudhaaf Finfinnee seenee mariin inni ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waliin taasise hin ibsamne. Daawwattoota fi hordoftoota egeree miidiyaa nageenya keenya bakkuma jirtan isin dhaqqabu isiniin jenna. Guyyaan irraa onkololeessa 17 barri 2025 kanneen amma dhageessan hangafoota oduutii bal'ina oduu teenya irraa akka itti aanutti isin biraan geenya. Dhaabbanni dhiyeessii bilbilaa neetwoorkii guddaa Itoophiyaa Itiyoo Telekoom barbaajataa kanatti teekinooloojiiwwan ismaartii miiliyoona 3.5 caaluu maamiltootaaf dhiyeessuuf qophii xumuree jiraachuu isaa beeksise. Kanaan dura biyyattii keessatti dorgomaa cimaa Safaricom ta'uudhaan tajaajilaa kan ture Itiyoo Telekoom dhiheenya kana erga Safaricom biyya keessaa seenee asii maamiltoonni isaa gidduudhaan irraa hir'achaa akka dhufanii fi tajaajiloota gatii madaalawaadhaan hawaasaaf dhiyeessaa kan ture dhaabbanni Safaricom dhiheenya kana tajaajiloota hawaasaaf dhiyeessaa ture wal qabatee gatii hin malle gadi buusuudhaan kisaaraan isaa mudachuun gabaafamaa kan ture yoo ta'u Itiyoo Telekoom barbaajataa 2017tti bu'aa gaarii argachuu isaatii wal qabatee bara 2018 keessatti teekinooloojiiwwan ismaartii miiliyoona 3.5 caalan maamiltootaaf dhiyeessuuf qophii xumuruu isaa beeksise. Barbaajataa kana teekinooloojiiwwan ismaartii miiliyoona 3.5 caaluu maamiltootaaf dhiyeessuu qophii xumuraa jiraachuu isaa jiraawwachiistuun olaantuun dhaabbata Itiyoo Telekoom Firiyoot Taamiruu kan dubbatan yoo ta'u Itiyoo Telekoom waliin gahinsa intarneetii Itoophiyaa caalaatti guddisuu fi tajaajila Zeneeskees jedhamu ifatti eegalchiisee jira. Jiraawwachiistuun dhaabbatichaa Firiyoot Taamiruu Itiyoo Telekoom ijaarsa dinagdee dijitaalaa Itoophiyaa dhugoomsuu fi telekoomii fi bu'aa misoomaa dijitaalaa xiyyeeffannoo guddaan kennamee hojjetaa jiraachuu kan kaasan yoo ta'u dhaabbanni Itiyoo Telekoom kanaan dura tajaajiloota neetwoorkii bilbilaa kennaa kan ture yoo ta'u yeroo dhiyoo asii akkaataa maallaqa daddabarsiitis eegaluu fi akkaataa baankota waliin fi dhaabbilee garaagaraa waliin qindoominaan hojjechaa turuun isaa kan yaadatamudha. Kanaanis roga teekinooloojiitiin biyyattii keessatti haala fooyya'aa ta'een socho'aa jiraachuu isaa kan ibsamaa jiru yoo ta'u dhaabbata neetwoorkii bilbilaa kennu akka Afrikaatti fooyya'insa argamsiisaa jiraachuu isaas dubbatamaa jira. Tajaajila ismaartii kana qaqqabaa gochuudhaaf bilbiloota moobaayilaa teekinooloojii kiloowaadii fayyadamuudhaan laaptooppiiwwan taabileetota gatii madaalawaan gabaaf dhiyeessuudhaas dubbatanii jiru. Maamiltoonni meeshichatti fayyadamanii kiloowaadii Itiyoo Telekoom kallattiin fayyadamuun tajaajila akka argatan kan isaan gargaaru ta'uu kan himame yoo ta'u barbaajataa kanatti teekinooloojiiwwan ismaartii miiliyoona 3.5 caaluu dhiyeessuudhaaf qophii xumuree jiraachuu isaa kan eerame yoo ta'u qaqqabinsa intarneetii kanaan dura tures akka guutuu biyyattiitti fooyyessuuf kan hojjetamu yoo ta'u baadiyaalee biyyattii keessatti argamanis tajaajiloota neetwoorkii jenereeshinii 3 irraa gara 4tti akka jijjiiranii fi naannolee neetwoorkiin isaanii 4 ta'e immoo gara 5G'tti akka jijjiiruudhaaf hojjetanis ibsanii jiru. Yeroo ammaa qonna tajaajila dijitaalaa faayinaansii barumsaa dabalatee teekinooloojiiwwan mootummaan gargaaraman intarneetii kanneen kennan ta'uu kan eerame yoo ta'u tajaajilli zeenii kilaas hojii eegalamuun faayidaa guddaa akka qabu simamee jira. Tajaajilli zeenii kilaas dhaabbilee akka wal dorgoman gochuun akkasumas tajaajiloota si'ataa fi ammayyaawaa ta'e lammiileen biyyattii akka fayyadaman taasisuu keessatti qooda guddaa akka qabu himamaara. Ajajaan raayyaa ittisa biyyaa garee waraana Tigraay Jeneraal Taaddasaa Gabramariyaam hiriira waraana buleeyyii TPLF guyyootaaf itti fufee jiru balaaleffateeti jira. Hiriirri humna buleeyyii TPLF bahaa jiruun hiriirri kun salphina agarsiisa jechuudhaan hiriirri amma deemaa jiru iccitii mooraa qabsoo Tigraay kan saaxilu jechuudhaanis qeequun ibsame. Hiriirri waraanaa akka biyyaattis ta'e akka mootummaa Tigraayitti sadarkaa idil addunyaatti hiriira bahuun dhorkaadha jechuudhaanis akeekkachiisee jiraachuun ibsame. Hiriirri kun gama biraatiin wayita bahamu hawaasa miidhaa jiraachuu kan dubbatu Jeneraal Taaddasaa Gabramariyaam yeroon hiriirri kun bahu uummanni magaalattii keessa jiru hiriira kanaan nageenya isaanii karaa miidhuu danda'uun adeemsifamaa jiraachuu ibseeti jira. Akka aadaa isaaniitti ajajoonni waraanaa yeroo wiskii dhugan loltoonni ammoo
miilaan gammoojjii keessa deemuudhaan bishaan dhuganillee dhabuudhaan ajajoota waraanaa hiriira kana qindeessan qeequun ibsameet jira. Akka aadaa jeneraalonni waan barbaadan nyaatu loltoonni garuu miilaan deemaa daabboo gogogaa nyaatu jechuudhaanis qeeqeet jira. Ajajoonni lafee wareegamtootaa qotanii warqee wayita nyaatan loltoonni miilaan mooraa waraanaa keessa taa'u. Ajajoonni ijoollee isaanii biyya alaatti yeroo erganii barsiisan loltoonni miilaan Tigraay keessa maatii isaanii wajjin nagaan akka hin jiraanne dhorkamu. Ajajoonni lafa irra yeroo jiraatan loltoonni immoo maatii isaanii wajjin bakka jiraatan hin qaban jechuudhaanis ajajoota waraana kana ajajanis qeeqeet jira. Haa ta'uti malee gaazexeessaan Tigraay Dimtsi Wayyaanee dalagu tokko akka ibsetti ajajoonni qaanii tokko malee gocha qaanii kana yeroo raawwatan yoo waraanni mirga isaanii gaafatu xiqqeessuuf yaaluun mataan isaatu qaaniidha jechuudhaan haasawa jeneraal Taaddasaa Gabramaariyaam kana qeeqeet jira. Ajajoonni furmaata tattamaa kennuu yookaan yoo hammaatti callisuu mannaa hiriira loltootaa salphina jechuun ibsa baasan kana dhaabuu akka qabanis dubbateet jira. Kanaaf yaadni araara hin qabne kun kan araaramuu danda'u jeneraalonni lafa saaman yeroo buqqaan qofa. Kana dafee hubatee walabaa fi hundeeffama TPLF fi gumaachatti gadi ba'ee waraana kana dhaabu jechuudhaanis gama gamanaa qiiqa qaban barreessaniit jiran. Itoophiyaan baroota duraa akka Afrikaatti humna waraanaa cimaa qabaachuun dursaa kan turte yoo ta'u gidduudhaan humni waraanaa biyyattii laafaa kan dhufee fi lakkoofsi loltoota xiqqaachaa kan dhufe yoo ta'u yeroo dhiyoo asii humnoota addaa fi koomandoo akkasumas loltoota hedduu leenjisuudhaan eebbisiisuudhaan gara waraanaatti bobbaasuu irratti argamti. Guyyaa har'aa kanas koomandoowwan hedduun giddugala leenjii billaatetti eebbifamanii jiru. Giddugalli leenjii kun wiirtuu leenjii guddaa loltoota Itoophiyaa naamusa qabanii cimaa jaalala biyyaa qabanii ta'ee jaaruu keessatti qooda guddaa qaban jechuudhaan Leetinaal Jeneraal Shumii Abdataa leenjifamtoonni beekumsa leenjitoota fayyadamuun loltummaa naamusaa qabu cimina jaalala biyyaa gonfate koomandoo ta'uu akka qabus ibsanii jiru. Koomandoon amanamummaa qajeeluma dabarsee of kennuu fi biyya isaatiif dursee kan hojjetuu fi seenaawwan biyyattii eegsisuudhaan akka itti fufee hojjetuuf leenjiiwwan bal'aa fi jaalala biyyaa irratti hedduu fudhatanii jiran jechuudhaan kan himan Leetinaal Jeneraal Shumiin jabaatanii loltoonni kunniin akka leenji'anii fi beekumsa gahaa akka gonfataniif yeroo dheeraa kennamee fi leenji'aa turuu isaanii himanii jiru. Itoophiyaan guddattee akka ol kaatuuf gahee raayyaa ittisaa biyyaa qabu nageenya biyyaa eegsisuu fi daangaa biyyattii kabachiisuu keessatti olaanaa ta'uu kan himan ajajaan waraanaa kun kanaaf dhugoomsuudhaaf immoo humni waraanaa cimaan biyyattii akka barbaachisu kaasuudhaan loltoonni eebbifaman kunneenis kana keessatti gaheen isaan qabanii olaanaa ta'uu himanii jiru. Yeroo loltummaan ka'u waraana qofa yaaduun dogongora ta'uu kan himan ajajaan kun leenjiiwwan garaagaraa dhaabbaticha keessatti kennamuu fudhachuu of gahumsa jilee dhaloota ceesisuu keessattis gahee guddaa qabaachuu kan himan yoo ta'u loltoota leenjisuu waraana qofaaf osoo hin taane nageenya biyyattii qabdu amansiisaa gochuu keessatti gahee olaanaa akka qabuu fi keessumayyuu hariiroo biyyoota ollaa waliin jiruu fi daangaa eegsisuu keessatti gahee guddaa qaba yoo jedhani leenjiiwwan waraanaa Itoophiyaa keessatti kennamaa jiru loltoonni Itoophiyaa yeroo gara yerootti lakkoofsi isaanii dabalaa dhufaa jiraachuu odeeffannoon bahee ni addeessa. Pirezidaantiin Somaalilaandii Abdurrahman Mohammed Abdullahi guyyaa tokko dura hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaa fi Somaalilaandii moofoytee totti haaromsuudhaaf magaalaa Finfinnee seene mariin inni ministeera muummeetii fi ministeera dhimma alaa Itoophiyaa wajjin taasisee waajjira muummee ministeera irraasitee waajjira ministeera dhimma alaatirraa kan hin ibsamin ta'uun gabaafame. Pirezidaantiin Somaalilaandii Abdurrahman Mohammed Abdullahi turtii isaa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qondaaltota olaanoo Itoophiyaa biroo wajjin mari'achuun gara biyyaatti deebi'uun dhaga'ame. Dhufaatiin pirezidaantii Somaalilaandii Abdurrahman Mohammed Abdullahi tun Itoophiyaa kan dhufe yeroo jalqabaa yeroo taatu dhimma marii isaanii waajjirri muummee ministeera Itoophiyaa maal akka ta'e hin ibsamu. Haa ta'uti malee immoo akka waajjira pirezidaantii Somaalilaandii baasetti michummaa tumsaa fi walitti dhufeenya waloo bara dheeraa Somaalilaandii fi Itoophiyaa jidduu jiru daran cimsuu kan kaayyeffate ta'uun ibsameeti jira. Ibsi waajjira pirezidaantii Somaalilaandii kun naannoo gaafa Afrikaa nagaa fi tasgabbii misooma tufinsa qabu dagaagsuu fi waadaa waloo biyyoonni lamaan qaban mirkaneessa jechuudhaanis hubachiisaniiti jiran. Garuu marii pirezidaantii Somaalilaandii waliin taasisan kanaan ministeerri dhimma alaa Itoophiyaatis ta'ee waajjira ministeera muummee daawwannaa kanaan walgahii ta'an bu'aa qorannoo kana laalchisee ibsiifis ta'ee gabaasaan waan ibsan kan hin qabne ta'uu isaati. Haa ta'uti malee viidiyoon gabaabaan waajjira pirezidaantii Somaalilaandii baaseen pirezidaantiin Mohammed Abdullahi yookaan irroon turtii isaa Finfinneetiin ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi qondaaltota Itoophiyaa biroo wajjin marii sadarkaa olaanaa fi bu'aa qabeessa taasisuu gabaaseeti jira. Mariin kun hariiroo biyyoota lamaanii cimsuu, tumsa nageenyaa guddisuu, waltinsa diinagdee fi daldalaa guddisuu, walitti hidhaminsa daangaa qaxxaamuraa mijjeessuu fi tumsa ijoo gama fedhii tarsiimoo waliin babal'isuu irratti kan kaayyeffate ta'uun himameeti jira. Kana malees ajajaan humna raayyaa ittisaa Somaalilaandii Niimaan Yuusuf ibsa addaa kanneen ajajaa waliigalaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaatiin simannaan addaa taasifamuuf ibsee hariiroon seena qabeessa raayyaa ittisa lamaan jidduu
jidduu jiru cimsuu fi mari'achuu akka ibsetti hariiroon Somaalilaandii fi Itoophiyaadha hariiroo waraanaa ta'uu ibsi ajajaa waraana kana akeekee jira.